Okay, wal jaalattanii? Eeyyee, wal jaalanne. Amma fiqiranyaamochochiidha, qaalimaa wal qaalimtanii amma jechuun waliin jirtan jechuu amma. Eeyyeen, durayyuu sodaannee malee ammatti cabsine gaa. Ah, nu sodaatanii obbolummaa jettanii? Eegaa, gaafas yaa osuma sodaannee obbolummaa jennee, har'a garuu wal jaalanne. Dubbatanne kaa, baafnee har'a ifa baasne, bakka maakii. Karaa Wal cabsee jaalattan? Wal jaalanne. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Bareedaadha, bareedaadha. Wal jaalattan obboleessa. Way biiftuu. Maasha Allah. Turee turee silaa guyyaa footoo san duraati moo san booda eegale jaalalitti teessan? Jaalalti keenyi duruma jalqabde, garuu si sodaanneetuma gaaficha obbolummaa jennee buune malee achirra. Okay. Isiitu si jaalate moo siitu jaalate? Lamaan keenya wal jaalate. Eenyu dura gaafate? Anatu dura gaafate kaayaa, dhiiruma irraa irra bareedaa mire, akkuma aadaa keenyaatti iyyuu. Hanqam turtee si deebiste? Ara hin turre, ishiin hoggusuma na deebiste. Dhugaayyuun seene ishiin. Guyyuma takka keessa si deebiste? No, itti yaaddeetuma bakka okay itti yaade naan jette, achi booda yaada ishii keessa galtee, achi booda mucaan kun akkamidha jettee, bakka achii booda wal jaalanne ka. Waadaa viidiyoo banadhu. Qoy mee dhufe. Ummu seenaa, qoy. Silaa dhuftee bareeda ture, hin dhuftu amma, isii hin dhuftu, ayyee rafaa jirti sasaatan. Ishiin sa'aatii kana rafti kaamaakii. Yaa, wal jaalachuun bareedaadha, jaalalti falagoytaati. Isin lameenuu walirraa bareeddan, dhugaa dubbachuudhaaf walirraa deemtanii. Ayyee. Isin lameenuu yaa qeerroo fi qarreedha. Wal jaalachuun keessan bareeda. Garuu akka booda jechuun ni jira miti, dubbii namaa dhaga'uun qabdan. Isin galee. Dubbii namaa isiinis ijoollummaa itti jira, isii sanis hubadhuu fi akkasiiti yaa bugaa, akka booda boksiin hin jiraanne ganaa diraashi. Ayyee, kaa rakkoon takka hin jirtu. Indee haadha akkanaa guddisee maal jechuudha maakii? Si galee mi, akka boksiin hin jiraanne garuu dhaggeeffadhu, garuu dhugumaami, dhuguma jaalatteemi. Yaa. Yaa, maaliif jennaan dhiirsi sun beektee dubartii laal, dubartiin tuni nama jaalattu waliin malee hin jiraattu. Dubartiin nama hin jaalatin hojii yoo fakkeenyaaf maallaqa isaa san jaalatte illee, akka isan jaalanne, akka maallaqa isaa jaalatte namni sun ni galaaf jechuudha. Dhiirti garuu nama hin jaalanne hojii jiraachuu ni dandeessi. Yeroo dheeraa jiraatti. Kan hin jaalanne kana ni jiraatan. Dhiiraaf dubartiin adda, si galee? Saniif jaalattee jirtaanii si jechuu barbaadetti, yaa duboo akka hin miidhamneef booda. Dubbii gabaabduu jechuudha. Wal jaalannee jirra maakii, nu lachiinu. So booksiin illee hin jirtu hin jettu, amma mucayyoon hin beekta, daa'ima waan taateefi gorsumaan hin deddeebisa. Ijoollee diddee suutuma dhee akka hin dhukkubsinetti booskiidhaan hin dhaaka. Suutuma jedhee Abi akka hin hin dhukkubsine. dhagayamu. Maal jechuudha? Ndee nin dhaagseetu. Ndee numa ajaa'iba qaba, haadha bira taa'ee Abbaan manaa boksiinsaa. haadha manaa jechuudha. Yoo yaadaan deebisee didde, yoo didde booddee waan ooltu hin beektan ture. Lakkii, booksiin hin dhayinaa, dippiloomaasiin fixaa malee yoo rakkoon taane. Boksiin. Way good. Ay, bareedaadha. Mee gaa bakka isin lameen wal biratti isin fideetiin waliin isin dubbisiisa. Rakkoon hin jirtu. Naahun jettee akka ibsishaan amma dura walleen sun anaaf ibsishaa irratti beekamte TikTok kana irratti na. ይዤልሽ መጣሁኝ የፍቅር ስጦታ jeeti walliseef jechuu. Kana jechuun wal jaalattanii jirtanii jechuu amma. Akkasimii barreessimee. Isiinis "my love" sin jette, si jala seentee arke "my love" sin jette jechuu isiin. Barreeffama xixiqqishoo takkaan. Waan ani deebisteef garuu hin laalle wallaahi. እና. Wal jaalattanii jirtan jechuudha. Yaa kootu seeni, mee interview si goonaa xiqqoo. Kottaa. እንዴ ከፌስቡክ እስከ ቲክቶክ እኮ ነው። 2 ቀን ሙሉ ነው የተዘገዘቅነው እኔና ደባጤ። ፈታ ዘና አልና እኮ፣ ፈታ ዘና አልና። ብዙ ፎቶ እኔ እናንተን ስንጠጋጋ ምናምን ስንስቅ ስንጨፍር። ሰውዬ ጤነኛ አይደለም። ወይ ጉድ guys! ምናውቀው እንዳለ የሰርጉ ነገር አሰላለጠው፣ urgent ያስደረገው emergency። Guys, tap tap godha. Waan gaafa isin nu gootaniiti bar guys, wallahi footoo fuutanii akkas nu gootan. Guys, amma tap tap gootan moo akkam? ምን ግን አይሆነልኝ፣ ምስኪን ነው ወላሂ ሱብሃንአላህ። አንድ ጊዜ ቆይ አንዴ፣ ማን ነው የሰው እንጀራ የሚከፍተው? አንተ ድርቆሽ ምንድን ነው የሰው እንጀራ የምከፍተው? የራስም ደርቆብሃል። የሰው እንጀራ አላለም። ኧረ እባክህ። እኮ ተንጠልጠለ የነበረ ገመድ ነው እኮ ተቆርጦ እንዳለ ሰርግን አንድ ወርሕን ተጠቀለለ። በቃ በቃ በቃ። ኪንግ በእናትህ ሂድ ሂድ፣ አሁን ከ live ልወጣ ነው። በቃ አመሰግናለሁ። ሳቅን ምናምን ቸው ዋዳው ሱማቴ አስቴሱቲ መውደደቤም ያው ይባላል። ሰው እንደ ይሳደብ ለጥሩ ነገር እንዴት ይወጣል? ሞኩ። Guys, wal gargaarame. አሁን ሕብሳ የለን አልካ ተቀመጥ ከታት ትቀጠቀጣለህ። አዎ አንተ ድንጋይ ራስ። ማን ነው ድንጋይ ራስ? ጤነኛ Tap copy link, my family, tap copy link please, my family ኩላትካ tap copy link, tap copy link። አዎ ነግሬያለሁ እኔ። Guys, wal gargaarame. የጠበቅኩ ነገር የለም። Tap copy link, my family, thank you my Mana Museenaa rifeensa dhahachuuf dhufe, baay'isawee rifeensa dhahachuuf dhufe isinii galee sa'aan kuttee jirtu dhufe isinii galee. Jechuudha yaadaan muraada keessanaa guutu, Rabbiin waan niyyattan isinii haa kennu, Rabbiin nu haa qajeelchu, Rabbiin jechuudha ni'imaa isaatiin sabrii nu haa kennu. Useriin hin deddeeminaa, nama laalinaa, wallaahi laaziim haraama. Useriin akka nama hamatee, akka foon namaa nyaateeti. Akkaawuntii fakeiitiin hin deeminaa. Bakka deemuu barbaaddan deemaa. Warri sadaqaan kennine sadaqaa kennadhaa. Dhaabbaa keessanii yoo jiraatanis yoo du'anis sadaqaa kennadhaa. Nama nyaachisaa, nama obaasaa, nama ittiin wallaltan yoo qabaattan ittiin. የኔ ቆንጆ ኢስካ user wallahi laazim saddaqadhaa. Yoo qabaattan saddaqadhaa, yoo qabaattan kennadhaa, yoo qabaattan, yoo haadha abbaan keessan du'an sadaqaa haadha kootii. Tap tap godhaa kaa Oromoo koo, tap tapii waliin tolaa bar. Yoo haadha abbaan keessan du'an sadaqaa kennadhaa, yoo hiriyaa duute qabaattan sadaqaa kennadhaa, yoo ollaa du'e qabaattan sadaqaa hanga qabdan. Tini qarshii qofaa miti, du'aa sadaqaadha jedhan. Rabbi nu haa qajeelchu. Nuti sadda showerii fudhannee jechuudha borii jammarree masgiida 30, masgiida galla 30 eegaltee silaa TikTokii kana 30 jedhamnaa bara amma 30, warra 30ti nuti, warra muuziqaatimi, warra 30ti. Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi Ramadaana kana booda nama muuziqaa dhaggeeffatu nu godhin. Yaa Rabbi tiyya nu qajeelchi, yaa Allah. Jaalala, jaalala qofa labsuu, ፍቅር ስጠን፣ ሰላም ስጠን። በቃ jaalala labsuudha. Oromoo, tap tap naa godhaa kaa። ዛሬ አውሪ አውሪ ነው ስሜት፣ የወሬ ስሜት አለብኝ። ጣዕም silayyuu nan baharaa fi malee ni dubbadha mana kazinaatti waan baay'ee. በቃ walii afootu jedhaa, wal jaalladhaa, wal kabajaa, sadaqaa baafadhaa. Hijuuci kakaa marmallaa harmallootuma ofirraa dadhabne barana duraanuu harmallaa harmallaa jaamtee deemtuu dadhabne lafaaf ardiirraa harmallaa jaamtuu si galee mii lubbuu harmallaa dadhabne, harmallaa kakeetii shuluqluqii akkanaa hish kan Rabbiin hin beekne, Rabbiin isii hin beekne, dhalachuu isiillee hin beeku Rabbiin hish. Yaadee yoo dhufuu dide immoo na aarsaa bara. Ganda namaa keessa jira, user deemii ilaalimee namni mana babbanee jira. Lolaa kiyya naa barbaade. Yoo share itti godhee na jala hafee oo hin sodaadhaa bar, miirri kiyya natti dhaga'ama. Yoo share itti hin goone nagaa naasa'ee ba'a. Rabbiin jechuudha saddaqadhaa waan qabdan irraa jedheera. Wali namatinaa, wali nyaatinaa, hiriyyaa keessan ittiin wal laltan tap tap godha. Yoo qabaattan afoonaan illee hiriyyaa kiyya si balleesseen. ይቅርታ ትልቅነት ነው። Dhiifama jechuun guddina. Xiqqaachuu miti. Subhaanallah, hin kolfadhaan. Subhaanallah. Wallaahi yoo namni qajeelellee isin shayxaana. Sallamte. Bakka of gammadaa, gammachiisaa, of gammachiisaa, of jaalladhaa, maatii keessan jaalladhaa, haadha keessanii sadaqaa baasaa, haadha keessanii hoolaa bitaa, shorbaa bitaa, dhadhaa bitaa fi tap tap godhaa, dhadhaa bitaa, gorsan isin gorsaa, haadha keessanii dhadhaa bitaa, abbaa keessanii dawrii bitaa, haadha keessanii abaayaa shiitii bitaa fi diriyaa iidaaf bittan. Mana babbareechaa, Raamadaana fakkeessaa, birrii ergaa, ijoolleen mana madaamii ergaa, haadha abbaa keessanii ergi. Laal, lammatan argitu ta'a si galee. Wallaahi Rabbiin wal isin agarsiisu malee namni baha beekna malee galuu keenya hin beeknu. Akkataa itti gallu hin beeknu. Kunoon dur gizee Raamadaanni ga'uun ergan ture haadha kiyyaa. Ma qarshii takka hin ta'in, garuu amma nagaa ofuman gammachiisaa si galee. Chiisaa si galee, tap tap godha. Haati kiyya yeroo atu jiraattee natti tola, lubbuudhaan garuu hin jirtu. Rabbi ija rahmataatiin ilaalu ummaa tiyya, kan keessan warra duutellee Rabbi ija rahmataatiin sinee ilaalu. Haadha abbaa keessan Rabbi jannatal firdoosii naa waffaqu. Hiriyaa meeqa dhabeera, hiriyoota kiyyallee Rabbi jannatal firdoosii naa waffaqu. Ramadaana nagayaa, Ramadaana abbaa manaatti argannu, Ramadaana itti milkoofnu, Ramadaana haajaan keenya itti baa argitanii. Maamii kiyya maam jedheen barreeffadhee bara. La maamaa koo si galee ከእናት ውጪ ወደ ውጪ እዚህ ምድር ላይ እናት ብቻ haadha kee qofaa si jaallata. Jaalala dhugaa sana haadha kee bira argatta. ከማንም ልታገኝ ግን አትችይም። Dhugaan siin jedha. Haadha kee atuu lubbuun jirtu tan qaba akka ijoolleen mana madaamii yaa namaayyuu ni gargaartanii bar, isin diyaasooraa caalaa bar daftanii Cash App jettanii intinii akkaawuntii jettanii gargaaraa ooltuu bar lubbuu. Isin akkasii bar, miskiina diyaaspooraan isii gargaara, garuu isin waan hin qabne irraa gargaartanii bar. Haadha kee gargaari, haadha kee babbareechi, dhadhaa bitiif, hoolaa qaliif. ምንድን ነው ብርቅ ነው እንዴ? Hoolaa qaliif niyyattee iyyuu waan biraa godhaa oolta. Hoolaa yoo qalteef maal rakkoo qaba amma? Hoolaa qali. Hoolaa qaliif. Hoolaa qaliimmaa keetii.